Oromoonni guutummaa kutaalee Yuunaayitid Isteetsi irraa walitti dhufan har'a as Waashintan DC keessatti hiriira gaggeessaa jiru. Qindeessitoota hiriira kanaa keessaa tokko kan ta'an dargaggoo Kiyyaa Sanyii kaayyoo hiriira kanaa innaa ibsan. Gaaffii nuti qabannee baane tokkoffaanii hidhamtoonni siyaasaa biyya Itoophiyaa keessatti hidhamanii jiranii obbo Jawaar Mohaammed, obbo Baqqalaa Garbaa, Abdii Raggaasaa, obbo Hamzaa Booranaa, obbo Lammii Beenyaa, Aadde Caaltuu Taakkalee hidhamtooti hundi akka waliigalaatti akka hiikaman tokkoffaan kana. Lammaffaa filannoon bilisaa ta'ee biyyattii sana keessatti hatattamaan akka gaggeeffamu. Kan sadaffaa yeroo darbe hiriira mormii uummanni Oromoo gochaa ture irratti HR 128 Senate Florida ture. Amma jijjiiramni jedhamu waan hin jirreef waraqaan sun Floritti deebi'amee jijjiiramni jedhamu kuni akka deebi'amee qoratamu kan jedhudha sadaffaani. Gaaffilee garaagaraa uummanni kaasaa jiran illee ni jiru. Muummichi ministeeraa Rizaayin haa godhu kan jedhu illee ni jiru. Gaaffilee kana qabannee baane jechuudha yeroo kana. Hiriirtonni keenya isteetota Ameerikaa keessa jiran garaagaraa irraa dhufanii Minnesota irraa kan dhufan jiru. Seattle, Washington, Colorado, Ohio, Pennsylvania, New York. Dhugaadhuma dubbachuudhaaf taanaanii Oromoon isteetii bakka jiraatu hundarraa dhufe jechuun hin danda'ama. Warri kaan xiyyaaraan dhufanii, warri kaan konkolaataadhaan dhufanii, gareedhaan wal ijaaranii kan dhufan illee hedduudha. Minnesota duwwaa irraati pileenii guutuu afurtu dhufe kaleessa har'a ammaa har'a ganamaatti jechuudha. Isteetota Ameerikaa garaagaraa keessaatii dhufanii.